Akka waan addunyaarra bara baraan jiraatu boqonnaa na dhoorkate abbaa mana kiraatu. Guyyaan kaffaltii ga'ee dabarraan guyyaa tokko keessaa ganna harkisuuf fudhatee dhufa okko. Guyyuma tokko maaliif osoon kaffaliin teessaa dakkuu kee guurradhuutii ba'i mana koo keessaa. Qarshii hin fiddu taanaan amma saaxii kanatti furtuun itti jijjiira ol hin seentu manatti. Harkiseensi darbadha baasee cinaa karaatti mana koos nan kireessa qaalessee akka garaatti jedhee lafa dhiphisee iyyaannatti dhaadate. Dubbiinatti baay'ifnaan garaan waa na yaadate. Arraba lafee hin qabne lafee kiyya caccabse garaa koo na guggubee aariidhaan na gaggabse. Obsa na ficcisiifnaan dubbiin morma na ga'e akkas jedheetti himeen mana isaa dhiisee ba'e. Qaala'iinsa jireenyaan harkaa dhabee maatiin guyyaa tokko dabarraan akka tasaa baatiin guyyaa tokko obsiteef akka waan kuftee cabduu kana mara dubbachuuf homaa mirga hin qabdu. Biyya lafaa kanarra zalaalam turta seetaa anoo badii hin qabu maaf daangaa natti ceeta. Sooressaa fi hiyyeessa sheekas haa ta'u qeesii hundumtuu du'a irraa waan hafu seetaa eesii. Waggaa kuman jiraattu yoo dheerate 60 qaamni kee coomaan kunis duutee rirmaan nyaatama. Mana xiinxaniin jigdee boru beegni si dhaaltu sagal mana koo jettee maal kanati utaaltu. Kutaa takkittii miti yoosoo ta'e gamichaa manni dhugaa kana areenatti mimee namichaa. Dhugaa jiruun sitti maal tokko na dhaga'i ati hiyyeessa namaati yoo barbaadde na dha'i. Qarshiin qabeenya miti waraqaa gatii qabu. Tarii bornan argadha har'a iyyoomee dhabu. Kiyyoo isa kuffisu rakkataatti kiyyeessa. Abadan hin sooramtu kee qalbiitu hiyyeessa. Mana dhugaa dagattee kan sobaaf gootee dhamoo. Har'a addunyaan dorgomtus samii tuqsiisuuf gamoo. Hagam qarshii horattee biyya marayyuu dhaaltu. Manni kee kootiin qixa 3 hin caaltu. Har'a qarshii abdattee kan jiruu nu dhorkitu. Hin beektuuf yoo duute akka qullaa sokkitu. Guyyaan gala kee ga'ee gaafa lubbuun kee baatu biillaa fi konkolaataa gamoon galaa siin taatu. Hirriba keessa jirta adeemaatuma mugaa kanaaf jiruun duniyaa sitti fakkaate dhugaa. Rabbiin ibaadaa malee dhimma hin qabu horii kee yaaduu kana qabriisiif sodaadhe borii kee. Duruu amala kee obsee har'a ga'uun sabriidha. Hin gowwoomin namichaa manni dhugaa qabriidha. Jedhee itti bulgaafadheen dubbii morma na ga'e waan hin qabu guurradhee mana isaa dhiisee ba'e.